Baga ayyaana masqalaa bara 2018 isin ga'e biiroo investimentii fi industirii Oromiyaa. Baga gammanne jedha biiroon investimentii fi industirii Oromiyaa raawwii hojii waliigalaa bara 2017tiin akka biyyaatti tokkoffaa bahuun badhaafamee jira. Biiroon investimentii fi industirii Oromiyaa hagayya 24 bara 2017 koomishiniin investimentii Itoophiyaa gama raawwii hojii bara 2017 naannolee hunda waliin magaalaa Buttaajiraatti gaggeesseen biiroon investimentii fi industirii Oromiyaa naannicha keessatti investimentii akka babal'atuu fi bu'aa qabeessa akka ta'u haala mijataa uumuun bara 2017 raawwii hojii olaanaa galmeessiseen akka biyyaatti tokkoffaa bahuun koomishinii investimentii Itoophiyaa irraa badhaasa fudhatee jira. Biiroon investimentii fi industirii Oromiyaa hojiilee gurguddoo armaan gadii hojjechuu irratti argama. Carraa fi potenshaala naannichi investimentiif qabu sadarkaa addunyaatti beeksisuu, piroojeektii investimentii gurguddoo biyyaafis ta'ee naannoof bu'aa olaanaa argamsiisu simachuun naannicha keessatti investimentiin akka babal'atuu fi bu'aa qabeessa ta'ee fayyadamummaan hawaasaa akka mirkanaa'u xiyyeeffannoo guddaan ni hojjeta. Maal kana qofa carraan hojii bal'inaan akka uumamus ni hojjeta. Biiroon investimentii fi industirii Oromiyaa ce'umsi teeknooloojii akka babal'atu hojjetuu fi oomishaaleen alaa galuu import substitution kan biyya keessaatiin akka bakka bu'u xiyyeeffannoo guddaan hojjechaa jira. Kana malees rakkoolee sharafa biyya alaa hiikuuf oomishaalee alergii yookaan ekspoortii irratti xiyyeeffannoo addaan hojjechaa jira. Galiin biyyaaf ta'e naannicha akka guddatu haalaan carraaqu irratti argama. Ayyaana gaarii biiroo investimentii fi industirii Oromiyaa.